የአድማጭ ሬዲዮ ፕሮግራም ነው። የኦሮሞ ህዝብ ጠላት ራሱም ኦሮሞ ነው። በኦሮሞ ውስጥ የተሰገሰጉ ነቀዞችን ሳይነቅዙም ለቅሞ ካላወጣም በኋላም ኦሮሞ ማጣፊያ ያጥራዋል። አምቦም ሲነዛም ስለ አምቦ ብዙ ነገር ይነገራል። አምቦም ብዙም ትላልቅ ሰዎች የፈለቁባት ጀግና ያፈራች ሀገር በጥቂት ነቀዞች ልጆቿም እየነቀዘች በአሁኑ ወቅት የኦሮሞ ህዝብን ትግል አሳልፎ የሸጠ በማስመሰል የአምቦ ህዝብን ድፍን እያስተቹ የሚገኙ ነቀዞችን መልቀም ይኖርበታል። አምቦም የትግል አርማም አምቦም የኦሮሞ ህዝብ ትግል የፈነዳበት ዋናው መነሻው ምድሩም እየሆነ ባለበት ካለፉት አመታት በአሁኑ ወቅት አምቦም ዳር እስከ ዳር እያስተዳደሯት ወይም ህዝቡን እየመሩ ያሉ ያን ቤተሰብ መሆናቸው አነጋጋሪ ነው። የኦሮሞ ህዝብ ወዴት እየደረሰ ይሆን? የአምቦ ህዝብ በዝምታም ይሄንን ካለፈም በኋላም የአምቦ ህዝብ ተጨፍልቆም አምቦነቱን ያጣል። አምቦ ገረገልገለ ለፈገገረገለ አምቦ ገረገልገለ አምቦ ገረገልገለ ለፈገገረገለ አምቦም ጋፈ ገልገላም ለፍቱ ገረገላም ተወዳጁ ድምጻዊ ወዶ አይደለም ያለው። የአምቦ ህዝብ ትናንትና ከቲፒኤልኤፍ ጋር ሆነው ሲገድሉት ሲያሳስሩት ሲያሰድዱት የነበሩም የኦሮሞ ልጆች ዛሬም ከብልጽግና ጋር ሆነው የብልጽግና አስተናጋጅ ወይም የብልጽግና ሰብሳቢ የብልጽግና ፓርቲ አደራጅ ሆነው ዛሬም የኦሮሞ ህዝብን እየከፈሉ በተለይ የአምቦ ህዝብን 06 ባለ 40 ሌላውን ባለ 60 በሚል እየከፋፈሉት ይገኛሉ። የአምቦ ህዝብ እንዴት ለከፋፋዮችና ለነቀዞች እጅ ሰጠ ይሆን? እኛም ጥያቄ አለን። ቦራተካለተኒ ሞየት ኮልባመሩ ጃናና ወላለኒ ጅበ ወላለተኒ ቦዳገን ኮልፋተሩ የኢትዮጵያው ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አምቦም ኒውዮርክ እናረጋታለን ኒውዮርክ ነች ብሎ ነበር። አመት ሳይሞላው አምቦም ጎዳናዋም በደም ጨቂቶ ነበር። ኒውዮርክ በደም ጨቀየ ይሆን? ከየት አመጡት ይሆን? ሰላም ጤና ይስጥልኝ የተከበራችሁ የሰይፈ ነበልባል ራዲዮ አድማጮች እንደምንሰነበታችሁ እንደምከረማችሁ። ዛሬ እንግዳዬ ቀርብ ያለው እንግዳዬ ራሱም በማስተዋወቅ ይጀምራል። ግን ቀድሚያም አምቦ ጋፈ ገልገላ ለፍቱ ገረገላ ዜማው አየር ላይ አለ። አናናቱ ቢአምቦ ያምቦ ጋፈ ዶክሳ አምቦ ጋፈ ዲነረ ጭሮ ገረገላ ለፈገ ገረገላ ጭሮ ገረገላ ጭሮ ገረገላ ለፈገ ገረገላ Lamina magafati akala ma adu
دنيا جرنا افتزنا ربوتي أمبو كرقل كلا لفقل كرقل أمبو كرقل كلا أمبو كرقل كلا لفقل كرقل የተከበራችሁ የሰይፈ ነበልባል ራዲዮ አድማጮች በድጋሚ እንግዳዬን አስተዋውቃለሁኝ። እንግዳዬ ለረጅም ዓመት በቄሮ ብሊሱማ ውስጥ ሲንቀሳቀስ የነበረ ቄሮ ብሊሱማን እየመራ የኦሮሞ ሕዝብን ትግል አንድ ቦታ ለማድረስ ወደፊት ለመግፋት ህይወቱን በልጅነቱ ይሄ መስዋዕትነት እየከፈለ ያለ ወጣት ነው። ዛሬም አምቦች ዛሬም ትናንትናም የደረሱ የሚሉ አሉ። ስላምቦ ሳነሳም ካምቦም ትናንትናም ስልክ ጥሪ ተቀበልኩኝ። እናንተ ሰይፈ ነበልባል ራዲዮች አምቦን በፊት ስላምቦ ታወሩ ነበር። የምትፈልጓት አምቦን በደም እንድትጨቀይ ነበር ማለት ይሆን በፊት ዛሬ የልጆቿ መከራ ውስጥ በወደቁበት ሰዓት እናንተ የአምቦ ህዝብን ትታችሁ ፊታችሁን አዙሯቸዋል አሉን። ለአድማጮቻችን ልንገልጽ የምንፈልገው ነገር አለ። እኛ አምቦ ላይ ፊት ማዞር አይደለም አለመመቻቸትና የጊዜ ሁኔታ ካልሆነ በስተቀር የአምቦን ሁኔታ ከዚህ በኋላ እየተከታተልን እናቀርባለን። እንግዲህ ለቃለም ጠይቆ ፈቃደኛ ሆነ ስለቀረብክ በሰይፈ ነበልባል ራዲዮ ዝግጅት ክፍልና እንዲሁም በአድማጮች ስም ከልብ አመሰግናለሁ። ራስህን ለአድማጮች አስተዋውቅና እንጀምር። hayyo galatomi yani ibsa nagasan jedhama gaawman keenya kani sagaleedhaan amaanis kan nabeeku ni jira baay'ee beeksisuuni guddaa hin barbaachisu sagantaa kanatti waan afeerteef baay'ee galatoometis መልካም እንግዲህ ወጣት ኢብሳ አመሰግናለሁኝ በድጋሚ ከረጅም ዓመት በኋላ እንግዲህ በፊት ማናገርህ የነበረው ከአገር ቤት በቄሮ ብሊሱማ በመታደርገው እንቅስቃሴ ውስጥ እና በመምራት ላይ እንደነበር ቃቃለሁኝ። አሁን ደግሞ እዚህ ወጥተህ ያለውን ነገር ለህዝብ ልታካፍል ስለፈቀድክ በድግሜ አመሰግናለሁኝ። እንግዲህ ወደ ጥያቄ አመራለሁኝ። በአሁኑ ወቅት የኢትዮጵያ መንግስት ከምንም ጊዜ በላይ ጠንክር ያለሁኝ ስለዚህ ጠንካራ መንግስት ደግሞ ለመሆን ያለውን ነገር ዙሪያ የተከሰቱ ነገሮች መንግስት ወይም ተቋሚዎች ልትመለከቱ ስለሚገባ ኢትዮጵያ በአሁኑ ወቅት የበለጠ የጠነከረ መንግስት ያስፈልጋታል። ስለዚህ ለተወሰነ ጊዜ እድሜ ማራዘም እፈልጋለሁ የሚል ነገር አለ። የኢትዮጵያ መንግስት ካለፉት 2 ዓመት እውነት ጠንካራ ነበር? የዶክተር አብይ መንግስት akkuma beekamu inni kun mootummaani erga kufee bubbuleera waggoota lakkoofseera mootummaa biyya sanaa kan kufisee warraaqsa hundeerraa wareegamni ulfaataan uummata Oromoo bal'aa hirmaachisee geggeeffamuu irraa akkuma beektan mootummaan sun jilbeeffachuu danda'eera. Afaan qawweedhaan itti fufanii bituun akka hin danda'amne mirkaneeffataniiru. Sanbooda kan afaan faajjii fi afaan goomsaadhaan jijjiirama finnaadhaan ummatas goomsanii ummata keenyaa fi nama hundumayyuu kan dogoggorsuutti seenan malee mootummaan sirnaa ta'e eega mootummaan afaan qawweedhaan ummata bituu akka hin dandeenye ummanni mirkaneessee mootummaan kufuusaa eega ummanni jala dhaabbatee mootummaa kana kuffisee afaan qawweetiin akka itti fufuu hin dandeenye eega mirkaneeffatee mootummaan deebi'ee ijaarame hin jiru akka mootummaatti. mootummaadha mootummaan uummanni barbaadu kana mootummaan dura afaan qawweetiin waggaa 27 aangoorra ture itti fufuu akka hin dandeenye mirkaneeffatee mootummaan deebi'ee gadi hin dhaabbanne mootummaadhuma sanatu bakkuma jiru sanarratti hadoodee jira malee mootummaan biraa mootummaan haaraan mootummaan barbaadamu mootummaan gad dhaabbatee jiru sirnicha achumarratti ilmaanuma sirnichi guddisee sirnicha keessaa ol ba'aniin bakkuma sanarrattidha kan inni jiru. Wanti xiqqoo adda godhuudhaa jiraate kaleessa halagaa Oromoorraa hin dhalatintu afaan Oromoo dubbatee afaan Oromoo stoon dubbatiin uummata waadaa galaa uummata sobaa rasaasaan immoo uummata gobaa ture.
yoo har'ammoo laaltee ati isuma afaan uummatichaa dubbatutu uummaticha sobee rasaasaan uummaticha bitaa duula hidhaa ammoo uummaticha irratti gaggeessaa jira. Uummanni gaaffii uummataa kallattii qabsiisuurra gara mirga uummataa kabachiisuurra gara wal dorgommii siyaasaa fi turmaata umurii aangoo tolfachuu irratti kan xiyyeeffatee jiru waliin kan ilaalamudha. Kana malee wanti adda godhu wanti guddaan hin jiru. Wanti guddaan adda godhu yoo jiraate qabsoon bal'aan gaggeeffameera. Qabsoo bal'aa gaggeeffame kana keessaan immoo ol ba'anii uummataan gaaffiin kee sirriidha, rakkoon kee sirriidha, hidhamuun kee sirrii miti, seeraa ala si ajjeesaa turre, seeraa ala inni nu si ajjeesaa turre nuufsaadha jedhanii of himuu sadarkaa sanatti haga sadarkaa sanatti uummata goonfuudhaaf waa hedduun fudhatamee dubbatamaa tureera. Garuu qabatamaadhaan maaltu lafarratti raawwatamaa jira? Eeggasiis maaltu dhufee? Gaaffiin gaafatamaa ture maal fakkaata? Gaaffii gaafatamaa ture keessaa qabxiin deebi'ee jira yoodha jedhamee ilaalame waanuma waliin argaa jirrudha. Qabxiin tokko deebiin arganne kun waan qabatamaadhaan lafa jirudha. Warri gaaffii sana dhiyeessaa ture, warri gaaffii sana mootummaatti dhiyeessee uummanni immoo gaaffii sana irratti dammaqee akka mirga isaatiif falmatu aarsaa kaffalaa turre deebii hin arganne. Warri garuu hundee gaaffii sanaatu waan uummanni gaafachaa ture iyyuu hin beekin, waanuma uummanni falmatee fi qabsootti seenanii waanuma mootummaan afaan qawweetiin akka bulchuu hin dandeenye amanee fudhatee jilbeeffateef waan mootummaa kuffisa dhagaanitti fakkaatee oliif gadi dha'aa turanii akka waan gaaffiin uummataa deebi'ettis warra fudhachuudhaaf yaalii godhaa turaniiru. Amma garuu hundumti keenyayyuu waan qabatamaadhaan lafa jiru argaa jirra. እንደው ኢብሳ እንደው እዚህ ላይ ስትገልጽ የኦሮሞ ህዝብ ጥያቄ ካልተመለሰ መታሰር ትክክል አይደለም ብለው አዲስ ፊት እያየን ነበረ። ግን ካለፉት 27 አመት ቲፒኤልኤፍ እግር ቆረጠ፣ ቲፒኤልኤፍ እንዲያደረገ፣ ቲፒኤልኤፍ እንደዚህ ያደረገ ሲባል የነበረው መግቢያ ላይ ሰምተህ ከሆነ የኦሮሞ ህዝብ ጠላት ኦሮሞ ነው ራሱ ኦሮሞን እየገደለ የነበረው የሚሉ ሰዎች አሉ። ትናንትና ኦፒዶስ ይሄንን እንደማሳያ ማቀርበው አቶ በቀለ ገርባም ያሰረኝ ኦፒዶ ነው፣ አውቶ ሲያስፈራራኝም ሊገለኝ የነበረው ኦፒዶ ነው፣ እስር ቤት ውስጥም የከተተኝ ኦፒዶ ነው ብለው ተናግረዋል። ታዲያ ከትናንትናው ለውጥ አለ፣ የኦሮሞ ህዝብ ብሊሶሜራ አዲስ አመራር ነው ብሎ ሲጨፍሩና ሲናገሩ የነበሩ ሰዎች እውነት ለውጡን አይተውት ነው? ታዲያ ምንድነው ልዩነቱ? ትናንትናም የሚገል ከሆነ ለኦሮሞ ህዝብ ወደ ጆሌ አባገዳ ብሎ ሊያስጨፍረው የቻለበት ምክንያት ምንድነው? ትናንትናም ሲገደል ነበር፣ ዛሬም እየተገደለ ያለ ነውና ምንድነው ልዩነቱ? ያሁኑና የቲፒኤልኤፍ ልዩነት kuni wanti gaaffii keessayyuu galu miti, waan qabatamaadhaan lafarraa mul'atudha. Yoo maalinni kaleessas Oromoon ajjeefamaa ture, har'as Oromoon ajjeefamaa jira, hidhamaa jira. Wanti garaagarummaa qabu tokkollee hin jiru. Maaliifi wanti bu'uura hundeerraa wanti gaafatamaa ture uummanni kun bilisummaa barbaada. Gaaffiin uummata Oromoo clear ifaadha. Waan ifatti waan dhimma Itoophiyaa wajjiniin wal bira qabamu miti. Birqaba tokko malee gaaffiin uummata Oromoo deebii sirrii gaaffii barbaadu, yoo gaaffii dhimma Finfinnee fudhatte, yoo gaaffii mirga abbaa biyyummaa fudhatte, yoo gaaffii bilisummaa fudhatte, gaaffiiwwan jajjaboo isaan kuni birqaba tokko malee gaaffii deebii sirnaa barbaadanidha malee gaaffii ati ilmaanuma sirnicha keessa jiru ol ba'anii lakkiin nutu deebisaa nutu kanatti godhaa jettu miti. Gaaffii sana miti. Amma yoodha deebitee ati sirnoota dabaree aangorratu wal furan kana wal bukkee qabanii ilaalanii isa kana wayya jechuun matumayyuu wallaalummaa siyaasaa ta'e malee haqqi jiru goodaa jira, lafa jira, hin mul'ata, namni hin arga. Maaliif sirni tokkicha keessatti nama dabaree aangootu wal fure deebistee sakana wayyaa sana way sirni isumatu jira bar sirna kaleessa nama ajjeesaa ture, sirna kaleessa nama hidhaa ture, sirna kaleessa lafarraa nama buqqisaa ture, sirna kaleessa uummata lafasaarraa buqqisee uummata hagabsee uummata rakkisaa ture, uummata ajjeesaa turetu jira. Sirna sanarratti Oromoon olaa ba'u, abbaan fedhe olaa dhufu, sirnichi sirna nama ajjeesu,
sirna uummata goyomtee sirna goyomsaadhaan sirna afaan qawweedhaan aangoo irratti of tiksee yoo nagee ammallee of tiksaa jirudha waan ta'eef sirna isa kanarra wayyee wanti nama eegsisiisu hin jiru maaliif sirna miti kan jijjiiramu ka ol baasan dabaree wal furaa ture waan baay'ee immoo si ajaa'ibu tokko godhaa jiraate uummanni keenya keessattuu sadarkaa aktiivistii fi hanga hoogganoota jaarmaalee siyaasaatti bilchina siyaasaa fi hubannaa dhabuu hawaasa keenyaatu hedduu nagaddisiisanii yeroo baay'ee sababiin isaa maaliif sirni kun sadarkaa aanaa irratti nama ajjeese sirna kana keessatti tokko lama sadii maqaa sii tarreessuu hin danda'a. Opiidiyoo sadarkaa aanaatii kaasee haga sadarkaa Oromiyaatti haga sadarkaa federaalaatti warra jiran tokkoon beekna eenyutu eenyu akka ta'e. Sirna sadarkaa aanaa irratti warra nama ajjeese sadarkaa guddinaa kennamaafii ture. Waan sadi haala bulchiinsa waggaa 27-28 keessatti ta'aa ture keessatti nama aanaa irratti Oromoo ajjeese, nama aanaa irratti Oromoo hidhe, nama aanaa irratti sadarkaa aanaatti sadarkaa godinaatti dhiigalmaan Oromoo karaa irratti dhangalaase maal godhaa turanii guddisaa turan, magaala jijjiiraa fi turan, teessoo magaala gara isa olaanutti ol guddisaa turan, sadarkaa miindaa sadarkaa aangoo guddisaa fi turan. Har'as yoodhaa ilaalte aangoo qabatee sadarkaa aanaarraa kaastee hanga sadarkaa federaalaatti yoodhaa ilaalte warruma uummata ajjeesaa turetu warruma uummataaf wayyaa hin qabne warruma uummataaf garaa laafina hin qabnetu aangoorra jira. Egaa isa kamirra dhaabbatteetu isa kanarra isa kana wayyaa isa kamirra dhaabbattee jetta. Maa jedhamee wanti tanjabilte wanti qabatamaa wanti lafa jiru wanti ati irra wayya wanta ta'e sirnuma kaleessa nama ajjeesaa turetu aangoorra jira. Isa kana wayya wanti nama eegsisu tokko illee hin jiru. Kanaafi tokkoffaa jaarmaalee siyaasaa fi aktiivistii maal beekaadha maal warra jedhaman hundumti isaanii dhaabbatanii of ilaaluu dhumayyuu gaafata Oromoo. መልካም እሱ ወደ በኋላ መለስበታለሁ። ወደ እንደው በተለይ አሁን የፌደራል መንግስት የክልሎችን ስልጣን ጠቅልሎ እንደ ወስዷል። እያንዳንዱ በተለይ አሁን የዶክተር አብይ ወደ ስልጣን ከመጣ በኋላ በጠቅላላ የተሾሙት የክልል አመራሮች በጠቅላይ ሚኒስትሩ ነው በዶክተር አብይ አማካኝነት ነው። የክልሎች ራስን በራስ የማስተዳደር ስልጣን ራሱ ክልሎች ተነፍገዋል የሚባል ነገር አለ። የፌደራል ምንድነው የሚባለው የፌደራል እንባ ጠባቂ ሆነዋል። ያ ማለት ምንድነው ፌደራል ሲያስነጥስ አብሮ የሚያስነጥስ ወይም ዶክተር አብይ ሲተኛ ቀድመው እነሱ የሚያልሙ ዶክተር አብይ ራሱን ሲያመው ራሳቸው እነሱ የሚያተኩሳቸው ናቸው በስልጣን ላይ የተቀመጡትና የፌደራሊዝምነትን እውነት ያሁን ያለው መንግስት ያከብራል። የቲፒኤልኤፍ መንግስትስ በፌደራሊዝም ስም ብዙ ወንጀሎችን አልፈጸመም። ፌደራሊዝም እና የክልሎች ስልጣን ሚና ባሁኑ ወቅት ምን ይመስላል? እንዴት ገመገምከው? እውነት ፌደራሊዝም ባሁን ሰዓት በመድር ላይ በተግባር እየተፈጸመ ያለው በተለይ የኦሮሚያ ክልል ማንንም ገብቶ እንደፈለገ የሚሆንበት የኦሮሞ ልጆች በአውሮ ጎዳና ላይ የሚገደሉበት የሚደፈሩበት ስቃዩ ከእለት እለት እየባሰ የመጣ ከቲፒኤልኤፍ የበለጠ ወንጀል እየተፈጸመብን ነው ብለው የኦሮሞ ልጆች በድፍረት እየተናገሩ ያሉበት ሁኔታ ስላለ እንዴት ገመገምከው? እንዴት አየኸው? እውነት ፌደራሊዝም ባሁን ሰዓት በመሬት ላይ ተግብሯል? ኢንኩን ይዋኑ ከሌሳ ትርኒኪ ቲፒኤልኤፍን ወይተ ዱርፈማት ወይስ ኢፒአርዲኤፍ አኮሊ ገላቲ ሞ ኢፒአርዲኤፍ ኦፒዲዮስ ደበለቴ ወይታ ቢያሰና ቡልቻ ቱራኒቲ ወጋቲ ጉያ ሰባብ ሰብለሞታ ጀደኒ የቤሪና ብሔረሰቦች ቀን ጀደኒ ጀል ጀደኒ ማባንድራ ድረተኒ ከኒ ኡመተረት ሲርባ ቱራኑ ኡመተፍታ ኡመተረት ሲርባ ከንቱራኑ ሞቱ ጅራ ወንቲ ብራንጅ ወንቲ ሃራቴ ወንኩን ሂጎ ፌደራሊዝም መታኒሳ ሂግኒሳ ማለከቴ ወረ ሂምቤግነቱ ፌደራሊዝም የዴ ሐራ መካ ፌደራሊዝም ቲንሞ መተጉረቡ ወርባን ከሌሰስ ፌደራሊዝም ወከና መካንሳ ፈርፈማ ቱሬ ዶክመንት ኦፔሰኒሩ ዶክመንት ኦፔሰን ሰነሞ ዶክመንት ሌጋል ፕሮሲጀሪ ከንቲ ቢየቡልቸን ከንቲን መና ሞቱማ ገጌሰን ዶክመንት ሄራ ሞቱማ isaan kana hunda qopheessanii maal godhu ittiin addunyaa soobuudhaaf biyyi keenya maltii paartii siistemii kan hirmaachiste kan sirna federaalizimii geggeessitudha.
jedhanii addunyaatti dookumentii agarsiisu ittiin immoo fandi barbaadan biyyoota alaarraa guurratanii jireenya mataa isaaniitti ijaarrachaa turan malee tokkoffaa wanti guddina biyyaaf illee waan godhan illee jiru sanumaanuu dookumentii kuma sanaanuu goomsanii biyya jijjiiruudhaaf illee waan godhan tokko illee jiru maa dhufuma ofiitti qofa yoo ta'e malee kanaaf ela waan tokko la istiraakcharii mootummaa sanaa keessatti waan tokko wannaati amma tuqee naannoon tumsa mootummaa federaalaatiif godhuu akka ofii ajajachuu danda'utti tolchatee Dr. Abiyyi seettee qabxii kaaste. Yes, sirriidha. Garuu maadha sitti fakkaate Dr. Abiyyi tokko sanatti tolfate son taane durumaan akkasitti tolfatee jira. Tolfameedhuma jira. Dr. Abiyyi sanuma keessatti guddate. Sanuma keessatti guddatee sanumatti fayyadamee sanumaan geggeessaa jira. Waan tokko waan sii kaasu jira waan namni hin beekne. Ilaali sadarkaa federaalarraa kaaseetu waajirri mootummaa federaalaa hanga sadarkaa aanaatti jira. Ela kan namni itti gaafatamummaan direct federaalarraa kennamuuf bakka bu'aa federaalaati jedhamee hanga sadarkaa aanaatti teessoo qabu. Namni taa'ee jira. Namni sun maa inni gaheen isaa ooyettee wantiniin qabu. Gahee muudamaa kan mootummaa naannoo keessatti kan seera muudame miti. Seera ala namni muudame gubbaadha hamma gadiitti iyyuu caasaan sirnaan taane suumayyuu caasaan umtiyyuu akka caasaan mootummichaa sirrii miti caasaan sanarra immoo caasaan hidinili kan istiraakcharii ta'ee sadarkaa federaalaatti itti gaafatamummaa fudhatee hanga aanaatti kan jiru jira. Namni sun maalinni muudama kaabinoota sadarkaa aanaa sadarkaa godinaa wantoota kana hunda kan federaalaaf raawwachiisu isa. In taane taanaan nama ka'uu barbaadu kan kaasu sadarkaa aanaarraa sadarkaa godinaarraa kan kaasu warra itti gaafatamummaa bakka bu'aa mootummaa federaalaa ta'anii warra akkasitti teessifamanii jirantu jira. Kanaaf ammas hoodhaa fudhattee ilaaltila waan tokko ammas maaltu jira sitti fakkaata. Oromiyaa kana ijoolluma Oromoo qofaayyuu otoo sadarkaa aanaarraa kaasanii hanga Oromiyaatti otoo ijoollee Oromooyyuu ijaaranii muudanii amantaarraa waan hin qabneef sirriidha nama sirnichaaf ajajamuufii danda'u. Moor yoo namni sirnichaaf ajajamuufii hin dandeenye Oromoo keessaa hin argamin immoo saboota Oromoo hin ta'intu Oromiyaa keessa bakka hedduutti muudamanii mootummaa kanaatiif abukaattoo ta'anii fi hojii gurguddaa kan hojjechaa turantu jira. Inni kun qabatamaadhaan waan jiru. Mee naannoo Affaar dhaqe, naannoo Tigraay dhaqe, naannoo Amaaraa dhaqe. Oromoo tokko nama aangoo qabu naannoo kanatti nagaru. Naannoo Tigraay soo dhaqxe, naannoo Amaaraa soo dhaqxe, Oromoo tokko nama sadarkaa waardiyyummaatti illee nama aangoo qabu nagaru. Amaaraa naannoo Amaaraa deemtee Amaarumatu hanga sadarkaa waardiyyaatti illee Amaarumatu bulchaa hanga fedhe waan fedhe yoo ta'u sirnichuma keessattuu. Naannoo Tigraay soo dhaqxe sadarkaa waardiyyaarraa kaasee hanga sadarkaa olitti Tigreedhuma malee saba biraa hin agartu. Oromiyaa keessatti garuu yoodhaa fudhattee ilaaltee namoota dhalootaan Oromoo hin ta'intu Oromoo irratti muudamee jira. Inni kun kaayyoon isaa maaliifi uummaticha yoo akkas ta'e malee cabsuu hin danda'a. Isaan kun abukaattoon maaliif tokko hiddi isaanii achi keessa gadi fagaatee uummata keessa waan hin jirreef akka barbaadan uummata godhu gaafa isaan uummata ajjeessan gaafa isaan uummata akka irraa buqqisiisan mootummaan irra keessaa maal godha sadarkaa guddinaa kenneefi yookiin naannoo Tigraayitti geessa yookiin naannoo Amaaraatti geessa bakka dhaloota isaanii. Yakka immoo eessatti hojjechiisa Oromiyaa keessatti hojjechiisa. Waan istiraakcharii akkasiitiin biyya geggeeffamaa turte. Yoo har'a fudhattee ilaalu naannoon hidhamaa jiru naannoon ajjeefamaa jiru har'a isa har'aa kana. Isa har'aa kana haa ta'uyyuu jedhamee maqaa jijjiiramaatiin hunduu biyyatti deebi'ee ookee siyaasa kana biyyittiinuu bittinnaa'urraa haa haftu siyaasa biyya kanaa itichinee gara ta'uu qabutti ceesisuu qabna wayita jedhamee namni hundumtuu riiskii fudhatee riiskiidhaan namni hundumtuu wayita haala kana keessa seenee jirutti naannoon ajjeefamaa jiru naannoon hidhamaa jiru naannoon qeerraa buqqaa jiru Oromiyaa qofa. Mee naannoo Tigraay nama hidhamaa jiru nama buqqaa jiru dhageessa. Mee naannoo Amaaraa nama hidhamaa jiru nama buqqaa jiru nama ajjeefamaa jiru dhageessa. Mee naannoo Affaar fudhatu nama hidhamaa jiru nama ajjeefamaa jiru nama buqqaa jiru dhageessa. Naannoo biraa fudhatu including naannoo Somaaliyaa fudhatu nama hidhamaa jiru nama buqqaa jiru nama ajjeefamaa jiru dhageessa. Kibballee fudhatte akkasuma. Garuu Oromiyaa keessatti har'a waan tokko wanti nuti har'a uummata keenyaaf osoo hin bira darbuu hin barbaanne maalinni duulli hidhaa jumlaan ajjechaa dabalatee mana uummata irratti gumuu dabalatee duulli hidhaa jumlaan Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jira. Giddugaleessa Oromiyaa fudhata. Giddugaleessa Oromiyaa Gudar, Amboo, Ilfata, Jalduu, Indabarat, Midaaqanyii, Burraayyuu, Sabbata
kana yoodhaa fudhatte gama lixa oromiyaatiin wallagga lixaa wallagga bahaa qeellam orroo guduruu kana duula hidhaa jumlaatu gaggeeffamaa jira godina jimmaa keessa iluu baaburoo fudhatte gujii boorana baalee harargee isaan kana yoo fudhatte arsii isaan kana hunda yoo fudhatte duula hidhaa jumlaatu gaggeeffamaa jira kaleessa oromoo mirgi saba kanaa haa kabajamu jedhee hidhame mootummaan kaleessa balleessineerra shororkeessituun unudha nama uummata hidhu nama uummata ajjeesu nama uummata irratti mana gubutu shororkeessaa dheedee mootummaan kaleessa uummata afaan sobe har'ammoo mootummaan isuma kaleessa jedhe sana isuma kaleessa itti mir shororkeessituu dheedhe sanaatiin shororkeessaa jira kanaaf uummanni keenya tokkoffaa abbuma arge abbuma olu taanee miidiyaatti bahee waan barbaade isaan jedheen uummanni keenya goonfamuu qabu kanarraallee barnoota guddaa argata jedheetanii amana kaleessa gaafa lakkii gadhaabbatamee akka ta'uu qabutti adeemuutu barbaachisaa mootummaan kun deebee mootummaa abbaa irree ta'uu danda'a mootummaa abbaa irree moofaa uummata irraa kuffifne mootummaa abbaa irree haaraan uummata irratti ol ba'uu danda'a uummanni kun qalbiidhaan dhaabbatee waan godhamuu qabu qalbiin hojjetamuu qaba wayita inni nuti dubbannutti jaarmiyaaleen siyaasaa fudhadhu kaalarraa galan maqaa oromootiin aktiivistoota fudhadhu kaalarraa galan maqaa oromootiin gara dargaggoota ijaaruu fi dargaggoota jabeessuu humna qabsoorra ture sana jabeessuuf ijaaruurra gara humna kana diiguutti akka ganda isaanii akka araddaatti qalataniitti qeerroo ijaaruutti deebi'an. Sana booda dargaggeessi garatti wal qabatu akkatti wal faana socho'u akkatti qabsaa'u dhabee dargaggeessi rakkate waan goodaatti baran waan biyya alaa keessa taa'anii unkuroo hojjechaa turan galanii dargaggeessa unkuruutti gadi ta'an. Kanaafi haalli keenya akkuma jalqabarra kaa'atte nuumatu rakkoo ofiif dhalaa jira. Oromoodhaaf rakkoo guddaan isuma isa keessaa dhalate isuma siifan dubbadha mirga kee anas sii kabachiisa isuma jedhetu jechaa jiru keessa rakkoo guddaatu jira. Isa kana namni dhaabbatee ammallee of ilaaluu qaba. Irraa barachuu danda'uu qaba. Kanatu jira. Waan biraa sitti hin fakkaatin araddaadhaan of ijaarree uummata kanaaf dubbachaa waan hin turre qofaaf araddaadhaan warra of ijaaree warra araddaadhaan wal ijaaree araddaadhaan gandaan warra wal ijaaree adeemutu sagalee keenya ukkaamsaa ture. Kanatti mirgi uummata keenya ammoo ukkaamfame malee dhugaa har'a jiru kana haala har'a Oromoon keessa jiru kana bor ni dhufa Oromootti jennee kaleessa otoo kun hin dhufin dubbachaa turre. Kanammoo kaleessa immoo sagaleen keenya warra araddaa warra gandaan ijaaramee sagaleen keenya ukkaamfamaa ture. Ammas uummanni keenya waan hubachuu qabu. Ammas uummanni kun waan hubachuu qabu tokko. Gaaffiin kaleessa gaafataa turre deebiin arganne mirgi uummata Oromoo mirgi uummata Oromoo birqaba tokko malee kabajamuu qaba. Kana mirga isaa kabachiifachuuf immoo Oromoon tokko warra araddaadhaan isarratti ijaaramee aangoodhaaf jecha wal'aansoo wal qaburraa Oromoon uf tiksuu qaba. Waan barbaadu Oromoon argachuudhaaf haqa isaa argachuudhaaf Oromoon haqaan wal cina dhaabbachuu qaba malee itti fakkeessaa fi itti kabaa fi bira qabaa adda addaa qabatee gara aangoodhuma qabachuudhaaf kaadee mootee tokkoffaa mirgi uummataa hin kabajamu lammaffaa gaaffiin uummataa deebiin argatu haalota amma dhufe kanatu dhufuu danda'a. Ammas deebi'ee dhufa amma dhufee jira haala amma jiru kana keessaa bahuufuu Oromoon maal gochuu qaba dhaabbatee qalbii jijjiirrachuu qaba. Keessattuu jaarmiyaaleen siyaasaa fi aktiivistoonni Oromoo ani beekaa Oromooti warri ufiin jedhu hundumti isaa dhaabbatee gaaffii mataa isaa of gaafachuu qaba. Maalan godhaa ture maalan hojjechaa ture wanti ani godhaa ture dhuguma uummata kanaaf balaa kanaaf saaxileera moo hin saaxilee ofiin gaafatiin rakkoo caaluu dhaluu danda'a. መልካም ሁለት ነገሮችን ላክልና ወደ ሙዚቃ ረፍት እንሄዳለን ኢብሳ የኦሮሞ ህዝብ ስሜታዊነቱን መገደም መቻል አለበት በወንዝ ማመኑን መቆም አለበት አሁን አንተ ስትገልጸው የነበረው በመንደር መደራጀት ቄሮን በመንደር በማደራጀት ላይ የተጠመዱ ሰዎች የድርጅት ሰዎች ራሳቸውን ቆመው ሊገመግሙ ሊያዩ ይገባል በተለይ አሁን እኔ ካምቦ የሚደርሰኝ መረጃ እጅግ አሳፋሪ አሳዛኝ ነው የአምቦ ወጣት 06 አካባቢ ባለ 40 ወደ 04 02 ሌላ ለሚባለው ደግሞ ባለ 60 ብለው ከፍለው የብልጽግና ፓርቲ አባላቶች ኦሮሞ ወጣቱን ከፋፍለውት በተለያየ ጥቅማጥቅምና በመሬት ያደረጉ ነው መልሰው ደግሞ እነሱ ታንትና የኦሮሞ ህዝብን ሲገድሉ ሲያሳስሩ ሲያሰድዱ የነበሩ ሰዎች ዛሬ የብልጽግና
አጋፋሪዎች ናቸው ብልጽግና ፓርቲ ራሱን ቆም ብሎ ሊገመግም ይገባል እንደዚህ አይነት የነቀዙ ሰዎችን ያምቦ ህዝብ ደግሞ ከውስጡ ላይ ያወጣቸው ይገባል አምቦ የሚታወቀው በትግልና በኩሩነቱ ነውና ያን ነገር ደግሞ መልሶ እንትን ማለት አለበት እንደው ወደ ሌላ ጥያቄ ከማምራት በፊት በዚህ ሙዚቃ ረፍት እናረጋለን ኢብሳም ከመስከረም 30 በኋላ ምርጫ ወይም መንግስት አይኖርም ይላሉ ተቃዋሚዎች መንግስት ራሱ ደግሞ በአሁኑ ወቅት የመጣብንን የኮቪድ-19 ወረርሽኝ መከላከል አለብን ስለ ምርጫ ማውራት የለብንም ይላል እኔ አሻግራችኋለሁ እኔ እናንተን አሻግራለሁ ከዚህ በኋላ ለስልጣን ተብሎ አንገዳደልም ያለው መሪ ዛሬ ደግሞ ግራ ጋብቶት ግራም እየገባው ይገኛል መልካም ቆይታ ሙዚቃው አየር ላይ ያለ
በአንድ ወቅት የፖለቲካ ሳይንስ ምሁሩም እንዲሁም የአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ሌክቸረር የሆኑት ፕሮፌሰር መረራ ጉዲና ሚሊክ ቤተ መንግስት የገባ ኦሮሞን ወይዞ ይጠፋል ወይም ራሱን ያጠፋል ብሎ ተናግረው ነበር። አሻግራችኋለሁ፣ እኔ ነኝ የማሻግራችሁ። ከዚህ በኋላ ለስልጣን ተብሎም አንገዳደልም ብሎም ወትውቶ ያስወተወተው በአሁኑ ወቅት በስልጣን ላይ ያለው ዶክተር አብይ እውነት ያሻግር ይሆን? ባለፈው በቴሌቪዥን ብቅ ብለው ጠረጴዛ መቀጥቀጥ የቀራቸውን ፉከራ አሳይተዋል። ከዚህ በኋላ አገራችን ችግር ላይ ነች፣ በአቋራጭ ስልጣን መያዝ አይቻልም ብለው መንግስቱ ኃይለማርያምን ሆነዋል የሚሉ ብዙዎች ናቸው። አቶ ኢብሳ እንግዲህ ከመስከረም 30 በኋላ በኢትዮጵያ ውስጥ መንግስት የለም ይላሉ ተቋሚዎች። አሁንም በስልጣን ላይ ያለው የፖለቲካ ፓርቲ እንደ ተራ ፓርቲ ነው፣ እንደኛው እኩል ነው፣ ከዚህ በኋላ መንግስት አይኖርም፣ አገሪቷ አደጋ ላይ ትወድቃለች እያሉ ይገኛሉ። በሌላ አንፃር የትግራይ ክልል ደግሞ ከኛ ምርጫ እናካሂዳለን የሚል እንቅስቃሴ ላይ ይገኛሉ። ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ በቴሌቪዥን ብቅ ብለው እርምጃ እንወስዳለን ብለው ለማስፈራራት ሞክረዋል። ብዙዎች የሚሉት ነገር ምንድነው? የማይመስል ነገር ለማናት ትንገሪ እንዳሉት ነገር እንዳለችው ሴትዮ ሆነውባቸው ነው እንጂ ጠቅላይ ሚኒስትሩ ደፍረው አያደርጉም የሚባል ነገር አለ። ከመስከረም 30 በኋላ ኢትዮጵያ ወዴት ታመራለች? ህዝቦቿ እርስ በራሳቸው ይፋጁ ይሆን? ወዴት ትሄዳለች ኢትዮጵያ? Ega noi ufifu amas rakko keessa jirra, ummanni keenya rakko keessa jira, duras rakko keessa hin baane rakko keessa jira. Rakkoon kana caalu waan ummata keenyatti dhufu yoodha jiraachuu baate daran dhiigni dhangala'uu danda'a. Rakkoon kan warra kaan hirmaachise, warra dheebuu Oromoo gabboomsuu qabu hirmaachise dhalachuu danda'a. Maaliifi kan Taklay Ministeerini dhaadatuu fi irmijaa barbaachisu fudhannee kan inni dhaadatuu fi fudhatu irmijaa inni fudhatu sana booda waan isa mudatu innuu taa'ee arguudhaaf jira. Kaleessa bar gaafa aangoorra jiranii warri isaan guddises gaafa aangoorra jiranii irmijaa sana fudhataniiru. Irmijaa sana fudhatanii dhiiga uummataa dhangalamme malee inuma jilbeeffatanii qawwee baatanii jilbeeffatanii bar warra maarra bar miidiyaatti bahee dhaadatu kana otuma isheen qawwee amma funyaanitti hidhattee jirtuutiidha kan uummanni Oromoo fi qeerroo dargaggoo jilbeeffachiise. Waan tokko wanti namni safuullee waaqaaf lafaaf kaa'uu dadhabu dhiiga uummataa hamma kana dhangalammee nama sagara aangootti dhufee fi carraa baneefi biyya sanaafillee carraa hin jirre baneefi Amaara qabsoo keessatti qooda tokkollee hin qabne warraaqsa geggeeffamaa ture waggaa 5 geggeeffamaa ture kana keessatti qooda tokkollee hin qabne kan afaaniin miidiyaa yaabbattee biyya keessaa fi alaa olola propaganda siyaasaa oofuu malee qabsoo biyya sanaa jijjiirama fiduu keessatti qooda tokkollee kan hin qabne carraa kan baneef hundumaaf carraa kan baneef uummatuma kanaafillee safuu dhabanii dhiiga uummata Oromootillee safuu dhabanii kan hundarra darbanii qoodannaa aangoo biyya sana akkatti bitan tarsiimoo mataa isaanii tolfatanii gara uummata Oromootti ba'uudhaaf wayita isaan tattaafataa jirantu jira. Kana keessatti immoo muummichi ministeeraa maqaa Oromoo keessaa fi Oromoo saba Oromoo irraa bahee kun warra kanaaf haala mijeessuudhaaf boqonnaa akka inni hin qabne hojii isaa irraa lafarratti mul'ata. Waan inni godhu eegdota maasaraa mootummaa inni keessa jiru irraa kaatee yoo ilaalte gorsitoota maasaraa mootummaa inni qabatee jiru irraa kaatee yoo ilaalte maaliif inni Oromoo sodaatee maaliif inni alagaa firoonfachuu maaliif filate
maaliif yoo Oromoo foonfate irra aangorra turuu danda'amu yoo Oromoo ofitti qabe yoo Oromoo mirgi Oromoo akka kabajamuuf godhe irra seenaa isaafuu gaarii ta'amoo yoo jara kana qabate warruma kaleessa Oromoo dhiikse warruma kaleessa Oromoo ajjeese of jala naqee amma immoo bar Oromoon iyyuu Oromoon ija qabu Oromoon dhugaan galee Oromoon saba kanaaf rakkoo saba kanaa hiikuudhaaf warri tattaafatu hundumtiyyuu gaafa irratti dammaqu maal godhe ijoollee ololtu ijoollee bar sooshaal miidiyaa irraa caljettee ijoollee mataan isaanii nagaa hin qabne kan safuu sabaa hin beekne kan uumta kanaaf naasoof naamusa uummanni Oromoo qabu nama ofirraa hin qabne karaarraa cuuree walitti qabee miidiyaa irratti fandi godhee miidiyaa irratti sooshaal miidiyaa irratti gadi baasee nama እንደው አቶ ይብሳ እንደው ግልጽ ለማድረግ አሁን ከመስከረም በኋላ እውነት መንግስት ስልጣን ላይ አይቆይም ወይስ ከቆየስ ከዚህ በፊት ያየነውን አዲስ አምባገነን የበለጠ አምባገነን አገሪቷ በወታደር ስር ትወድቅ ይሆን? ምክንያቱም ስልጣን ላይ ያለው አመራር በአሁኑ ወቅት በግልጽ ቋንቋ ተናግሯል። ከዚህ በኋላ ምርጫ አይኖርም። ይሄ ወረርሽኙ ደግሞ መቼ እንደሚጠፋ የዛሬ 2 አመት 3 አመት ሊጠፋ ይችላል። የሚታወቀው ነገር የለምና የበለጠ ጡንቻውን አጠንክሮ አምባገነን እየሆነ አይሄድም። የህዝቦች መብቶች አይጨፈለቁም። አመዩሱን የለቀበተማዳን ያማ ሰቦቶ ወራካኔ ገውት ይላ አማ ሰቦቶ ወራካኔ ገውት ሙልደቹ ይከቡቴም በኩመለኒ አመዩ ምርጊ ሰባ አመሌ ከነከ ምርገ ኡመተ ኦሮሞ ኢተማጅሩ እንጅሩ ምርጊ ሰባ አመዩ ጨባ ጅራዳ ከነሲን ጀቻሩ ሞቱማን አመዩ አንጎራ ሞቱማን ጅሩ ሞቱማ ሚት ሞቱማ ስርናዋሚት ሞቱ sirni hiree kenneen haa ta'u akka heera biyya sanaatti okay heera kanaan mootummaa kanatu jira jedhee dhaabbilee siyaasaas fudhatee haala jiru hunda eegamee tokkoffaa dhibeen kunis dhufee dhibeen koronaa kuni isaanii bakka opportunitiitti itti fayyadamaa jiru garuu ibichumtummoo yoo sadarkaa irraa eegamu kanarratti hin to'atamin hundaafuu balaadha inni nama hundumayyuu numa yaaddeessa isa irratti iyyaa turre sayyuu iyyilee mootummaa kana itti dammaqsine malee mootummaan kun akka ta'uu qabutti irratti hin dammaqne dhibee kanarrattuyyuu kanaaf amma maalinni dhibee kana sababa godhatanii haala jiru hunda hanjeffatanii aangorra turuudhaaf isaan karooruma lafarraa qaban ifatti ibsatanii isuma kan isaan ibsaa jiran amma gaa fulbaana 30 booda mootummaan akkuma heerrii fi seerrii biyya sanaa kaa'utti mootummaan hin jiru gama heeraatiin mootummaan mirga heerri mootummaa kennuuf mootummaa hojiraates mootummaa biyya sanaa kennuufitu isa dhorkaa mootummaan hin jiru mirga heeraan qabu hojiraates መልካም kanaafi akkamtu ta'a maaltu ta'a isa jedhuufi maaltu ta'a isa jedhuufi Oromoon ammas waan tokko beekuu qaba naannoon Tigraay filmaata ni geggeessinaa jedhee gaafachiisaa mirga isaati Tigreen bar gaafa qabsoo isaanii keessa turanis Finfinnee ga'aniitu yaada jijjiirratan gaafa Shaabiyaan Finfinnee keessaa darbii rukuttee baaftu gaafa aangoo tolbaan qalbii jijjiirratanii Itoophiyaanuma kanayyuu yoo bulchinee oolchatu yaada fidatan malee Tigraay kutanii Tigraayin bilisoomsuuf jennuun isaanii ni meen taargeetiin isaanii arras gaaffii isaan gaafataa jiran filannoonni geggeessinachuun isaanii Tigraay kutuyyuu mirga qabu gaafa sana maal nutis barbeektaa wanti nuti Itoophiyaa wajjin wanti nama rakkisu hin jiru barbeektaa jechuun nuti Itoophiyaanumti kuniyyuu mataan ishii nuti eessatti kenna abbaan hin barbaanne nurra haacetu kubee dhuguma lafti Oromiyaa bal'aadha Oromiyaan guddoodha qaamni Itoophiyaa irra guddaan isaayyuu Oromiyaa dhumadha nu garatti kennu hin qabnu hunda ammannee jiraannaa hunda nu keessa jira maarreedha dhalli keenya garuu nuti amma maalinni tokkoffaa waa'ee isaa fulbaana booda maaltu ta'a fulbaana booda mootummaa akkamiitu jiraata isa jedhuufi kiliirli inni kun lafa jira namni hedduun irratti dubbateera waan nuti garuu amma beekuu qabu Oromoon beekuu qabu waan inni jedhu tokko mootummaan Abiyyi Ahmed amma hoogganaa jiru waraana isaa itti bobbaasee jiru Oromiyaa keessaa atattamaan akka baasu irratti hojjetu lammaffaa akka dargaggeessa Oromoo dargaggeessa humna qabuu fi biyya jijjiiruu danda'utti mootummaan kun
yoo uf safarate yoo uf ilaalate dhaabbatee uf ilaalee qawwee Oromiyaa irratti qabee jiru kana Oromiyaa irraa kaasuu qaba. Qawwee waraana bilisummaa Oromoo irratti qabee jiru kana waraana bilisummaa Oromoo irraa kaasuu qaba. Yoo waraana bilisummaa Oromoo irraa qawwee amma qabee jiru kana hin kaasu ta'e nuti dargaggoonni Oromoo akkuma kaleessa mootummaa kana fincillee afaan qawwee dhaan isa jilbeeffachiifne fincillee otonni hidhatee jiru isa jilbeeffachiifne mootummaa kana irratti ni fincilla. ሪፈረንደምስ ሊጋፋ መልካም ኢብሳ እንግዲህ ብዙ ጥያቄዎች ነበሩኝ ከሰዓት አንፃር የመጨረሻ ጥያቄ ላደርግ እገደዳለሁኝ እንደው አንተ በቄሮ ብሊሱማ ውስጥ ሆነ ስታታገል እንደነበር አቃለሁኝ ዳር እስከ ዳር የኦሮሞ ህዝብ በአንድነት ተነስቶ የኦሮሞ ህዝብ ድምጽ ሆኖ ስለ ኦሮሞ መብት ሲታገል የነበረ ቲፒኤልኤፍን ያስጨነቀ ማዕበል እንደነበረ ይታወቃል የኦሮሞ ህዝብ ትግል እንዴት ተቀለበሰባችሁ በምን ምክንያት ተቀለበሰ ለምንድነው የኦሮሞ ህዝብ መብቱን ሊያጣ የቻለበት ደግሞ ዳግመኛ ሊያለቅስ ዳግመኛ ሊታሰር ዳግመኛ ሊሞት የተገደደበት ምክንያት ምንድነው እንደው አጠር አድርገው እንዲመልሱ መፍትሄውስ ምንድነው Lukuni yoo bu'aan jalqaba seensa gaaffii deebii keenya irratti si tuttuquu yaaleera. Maaltu Oromoo sadarkaa har'aa kanarraan ga'ee seeruu fi Oromoodha. Oromoo sadarkaa har'aa kanarraan ga'e. Har'as kan Oromoo boochisaa jiru, kan Oromoo dhiichaa jiru har'a Oromoodha. Kaleessa alagaan har'a Oromoodha. Kanaaf wanti guddaan maaliin diinni Oromoo inni guddaan diinni Oromoo isuma Oromoo miidhu isuma Oromoo boorchisu isuma mirga Oromoo cabsuudhaaf halkanii guyyaa boqonnaa malee hojjetutu diina Oromoo isa guddaati. Kana keessatti qoonni warra Oromoodhaaf dubbatanii warra Oromoodhaaf falminadanii lee qoonni isaanii yeroo inni itti hiree warra Oromoo cabsu warra Oromoo miidhu hojjetu yeroo inni itti hiree kennutu jira. Maaliif siyaasni yoo of eeggannaadhaan hin hojjetamiini sadarkaa akka har'aa argaa jirru kanaatiif saba saaxila. Asitti wanti hubatamuu qabu namni amma akka waan qeerroon hin jirreetti akka waan qeerroon bittinnaa'etti akka waan qeerroon fichi deebi'ee waan kaleessaa sana uumuu hin dandeenyetti warri ilaalu jira warri guwwaa siyaasaa. Sababii qeerroon callisee maal akka ta'e beektaa tokko. Gaafa biyyarraa gara biyya alaarraa gaafa gara biyyaatti kallattii garaagaraatiin aktiivistii dabalatee jaarmiyaa siyaasaa dabalatee maqaa Oromootiin mirga Oromoo kabachiifnadhamee gaafa biyyatti deebi'u namni hundumtuu hiree qeerroo sana ukkaamsee warra sabaaf dhiigee warra rakkoo ulfaataa argee warra jijjiirama kana fide ukkaamseetu anatu jiraa jedhee miidiyaa irratti obba'ee of lallabe. Qeerroo kana maaliin isitti fakkaata akka galata galfannaa wayititti jechuudha akkasumatti namni hundumtuu miidiyaatti kan yaa'ee qeerroo faa galatu maarree kan jedhu kana malee qeerroon kun hafuura miti bar diigalee ilma namaatu hojjechaa ture bar sagantaa mataasaa danda'e qabatee ijaarsa mataasaa danda'e qabatee ilma namaatu dhaabbatee falmatee diina jilbeeffachiisee jijjiirama kana fidee bar kanatti hafuura wayii miti kanatti dhaabbatu. Fakkaatti yookaan akka amantaa wayitti kanatti taankii qeerroo jettee kanatti bira dabartuu miti siigalee hiree kennuufi sirra jiraata bare hiree kana dargaggeessi hiree kana waan dhabeef mee warri kun warri miidiyaatti bahee qabaa nagadhiisaa jedhu kun jijjiirama kana galmaanaa ga'uudha hin ilaalladee dargaggeessi dhaabbatee ilaaleera sun sirrii dargaggeessi dhaabbatee ilaale dubbiin sadarkaa har'aarra ga'e. Uummanni kunis immoo dhaabbatee ilaalaa jira. Warri kaleessa qeerroo moggaatti qabee ofii isaatii ol yaa'ee miidiyaarraa gadhiisaa jedhee amma sadarkaa araddaattuu deebi'ee qeerroo hin jirre qofforee baasee sinumatu kaleessa qabsaa ture sinumatu kaleessa socho'aa ture koottaalee ijaaree walitti qabee saboteejii garaagaraa amma hojjechuutti adeemeera. Kana hundumaa dhaabbannee ilaalaa jira. Dhugaan immoo ilma waaqaati. Dhiibaa galuudha. Wanti Oromoo wal haaluu hin qabne tokko dhugaadha lammaffaa immoo haala qabatamaan lafarratti hojjechuu dandeenyu waan godhuu dandeenyu ni beekna har'as waan godhuu dandeenyu ni beekna borus waan goonu ni beekna kanaaf hiree Oromoo gara fuulduraatiif rakkoo amma dhufeef irra guddaan rakkoo amma dhufe kanaatiif sababni guddaan Oromoodha rakkoo amma dhufeef Oromoo yeroon siin jedhu uummata falmataa ture miti dargaggeessa falmataa ture miti warruma Oromoo kanaaf
mul'isan warruma maqaa Oromootiin sagalee Oromoo argatanii warruma Oromoodhaaf waa goona jedhamtu sababa sana dugda duubatti deebinee komiidhaanis of hin dadhabsinu walis hin dadhabsinu okay rakkoon dhufeera uummanni kun kanarraa barachuu danda'a jaarmiyaa siyaasaa kanarraa barachuu danda'a barachuu danda'a yoo kanarra dhaabbannee maal agarra gara fuulduraatti nama lafummaa ka'ee asii ol utaalee anatu hiree uummata kanaa murteesseedhu akka inni ol utaalu hiree hin kenninuuf carraa hin kenninuuf gara fuulduraatti mootummaan amma jiru kun maal godhuudhaaf adeema maqaa filannooti malee filannichi otoo geggeeffamees filannoo akkamii akka ta'u ammumarraa ilaalaa jirra inni wallama gaafachiisu amma maalidhaa kan jedhanii fuunkee siifuwamtoo itti barbaadu akka dargaggeessaatti waan itti qophaa'amuu qabu itti qophaa'uun barbaachisaadha akkuma nan immoo jalqabarraa sila tuquu yaale tokko dhimmi waraana bilisummaa Oromoo irra deebi'amee ilaalamuu qaba inni siin jedhu uummanni kun waraanni kun uummatatti kennamee abbaa gadaa dhameera abbaan gadaa isaa yoo fiifuu akka sirnaatti abbaan gadaa yoo hin jiru innis yeroo sanaaf haa ta'u heduma uummata kanaa olaantummaan uummata kanaa eeguudhaaf wanti hundumtuu ta'eera abbaan gadaa sirnaanuu abbaan gadaa ofiisaafuu hiree argatee sirna mootummaa kanaa keessatti akka sirna gadaatti independent ta'ee abbaan gadaa hiree mataasaa murteessee akka sirna gadaatti adeemaatu hin jiru maaliif isaanuu rakkoo hamtuu keessa jiru jaarsa biyyaa fi uummata Oromoo yoo jette uummanni Oromoo isuma cunqurfamaa kanaa isuma dhiitamaa kanaa akkatti hiree waraana isaa murteeffatu humnatti hiree waraana isaa murteeffatu iyyuu hin qabu kanaaf tokko inni waraana kanaa irra deebi'amee ilaalamuu qaba akka keenyatti akka dargaggoota Oromootti wanti nan dhaamuu barbaadu waraana kanarraa mootummaan Dr. Abiyyin geggeeffamu waraana Oromiyaa keessatti bobbaasee jiru sakatta'aa waraana bilisummaa Oromoo irratti godhu dhaabuu qaba. Badii waraanni bilisummaa Oromoo geessisuuf boru walumaanutti gaafatamna rakkoo hin qabu. Sababaan isaa sababa waraana kanaatiinis qabatee aangoo ofii turfachuudhaaf jedhee sodaa waraana kanarraa qaburraa kaaseeti haga ammaatti Oromiyaa akka malee shororkeessaa waan jiruuf tokko waraana Oromiyaarra dhaabuu qaba inni waraana bilisummaa Oromoo irra deebi'amee ilaalamuu qaba yeroon siin jedhu waa'ee waraana bilisummaa Oromoo ajandaan hidhachiisuuf hiikkachiisuu jedhu ajandaan akkasii Oromootti ka'uu hin qabu. Dhiigni waraana bilisummaa Oromoo miti Oromoon inni hin hidhatiin iyyuu hidhachuu qaba Oromoo yoo hin hidhatiin Oromoon ammallee mirgi isaa hin cabu Oromoon kan inni kaayyoo qabutti cichee hanga har'aa kana iyyuu jiraachuu danda'eef sababaa hidhatee otoo sun hin jiru ta'e Oromoon hin jiru Oromummaan Oromoo dhabamee akkuma isaan har'a faarsaa jiran sana Itoophiyummaa sana liqimsee Oromoon hin taatudha kanaaf amma kan nuti jennu isa kan kanaaf nuti akka dargaggeessaatti waan godhamuu qabu qalbiidhaan otoo ufisaatti otuu waan bor godhuudhaaf jirru har'a gadi baafnee qilleensa irratti hin bittinneessin waan itti jirrutti hin jirra mootummaan kun dhaabbatee of sirreessuu qaba yoo dhaabbatee of hin sirreessine mootummaan kun ofiisaafuu iddootti of argu ufuma isaaf dhiibna innaaf ilmaammatu jaarmiyaan siyaasaa Oromoo aktiivistoonni Oromoo qalbii isaanii kaleessaa sanarraa isa darberraa baratanii boru waan dhufuu danda'u yoo ofiin qopheessin yoo ofiin sirreessin yoo dhaabbatanii qalbii isaanii keessatti dhiifama waaqaaf lafa saba kana hin gaafachaa hin adeemin rakkoo guddaatu dhalachuu danda'a rakkoo dhalachuu danda'uuf immoo isaanis abidda isaa mootummaa biyya wajjin qaqqaammachuudhaaf jiru salphaatti immoo waan wal dhiibnuun fakkaatu. መልካም ኢብሳ እንግዲህ ያነሳኸው በተለይ ቄሮች ትክክል ነው ከዚህ በፊት ሲታገሉ የነበሩ የቄሮ ቄሮች ብዙ ችግር ደርሶባቸው እንደው መታከሚያ እንኳን አጥተው የኦሮሞ ህዝብ ፊት ነፍጓቸው በየቦታው ወድቀው ሲማረሩ እንደነበረ ባለፈው በሄድኩበት ጊዜ ላይ ልመለከት ችያለሁ ግን የሚያሳዝነው ነገር ምንድነው ትናንትና የኦሮሞ ህዝብን ትግል ላይ ድንጋይ ሲወረወር ሲሳደቡ የነበሩ ሲያሽሟጥጡ የነበሩ እንቅፋት ሲሆኑ የነበሩ የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ፊንፊኔ ወይም አዲስ አበባ ገባ ሲባል ካርባታቸውን አንጠልጥለው ቦታ ሲያጣብቡ የነበሩት እነዚህ ናቸው ይቅርታ ሲታገሉ የነበሩ ሰዎች ዳር ተገፍተው ትናንትና ሲያሽሟጥጡ የነበሩ ሰዎች ዛሬ
ትላልቅ ቦታ ዛሬ ኢንቨስተሮች እነሱ ናቸው ያ ነው የኦሮሞ ህዝብ የገደለውን ጀግና የሞተለትን ደሞ ገንቱ በሚል ድንጋይ በኦሮሞ ላይ ሲወረወር የነበረው ኦሮሞ ራሱ ነው ቆም ብሎ ሊመለከት ይገባል ኢብሳ እንግዲህ ለቃለም ጠይቁ ፈቃደኛ ሆነ ስለቀረብ ከኔ ጋር ቆይታ ስላደረክ በሰይፈ ነበልባል ራዲዮ ዝግጅት ክፍልና እንዲሁም ባድማጮች ስም ከልብ አመሰግናለሁ የማጣድፈው ያጣደፍኩ ያለው ከሰዓት አንፃር ስለሆነ ይቅርታ ይደረግልኝ ለዛሬው አመሰግናለሁ አቶ ኢብሳ ኦኬ ባየ ገለቶም ዮብ አንስ ባየ ገለቶም ሲንጀዳ ሐለ የሮረቲ ዶክተ ኢማራኮ ምን ኬኛ የሮረቲ ዋና አፍርቴፊ ገለቶም ዘርስተልኝ አመሰግናለሁ ያኔት ዲንቁና ጫላ ቡልቱም አየር ላይ ያሉ የተከበራችሁ አድማጮቻችን እስካሁን ድረስ እናስተናግዳችሁ የነበረው ፕሮግራም በማቅረብኔ ዮባይሳ ፕሮግራም በመምራት በሪ ዓለሙ ቴክኒሻናችን አስፋው ገመቹ አብረናችሁ ነበር እስከ ሳምንት መልካም ሳምንት ቸሮር ያሰማን ደህና ሁኑ
garaa